Rahmaan yaa Rabbii koo yaa mootii guddatee Markaz Daarul Culuum kan diiniif dhaabbatee barnoota Islaamaa barsiisuuf laffa'u galanni isaanii firdawsii haa tahu. Rahmaan yaa Rabbii koo yaa mootii guddatee Markaz Daarul Culuum kan diiniif dhaabbatee barnoota Islaamaa barsiisuuf laffa'u galanni isaanii firdawsii haa tahu. Jireenyi barnootaa bu'aa bahii qaba ta'abaaf laffaatii hedduurra siin darba laffaatanii kunoo badharra geeysanii guyyaa gammachuudha bagaatti geeysanii. Jireenyi addunyaa isin waan rakkifne rakkattuu bal'attuu takkaa waan himanne rakkoo fi bal'oodhaaf diinirraan deebine jireenyi addunyaa waa isin hin deyne. Rabbiin Qur'aanaanii yuggaani nuuf ibsu nama khayriin fedhe diin isaaf laaffisu. Atilleen bar kunoo diin Rabbii arkatte ni'maa irraa olii Rabbiitu siif laate. Diin Rabbii barachuuf uggaa manaa baatu goflaa maleeykaarraa olii gad bobbaatu je'ee Rasuulli bar hoggaaniif dubbatu nagayaaf rahmanni irraa ha jiraatu. Lakkaa jiruun duniyaa isiinin bar ifaa wallaalaaf dukkanti isiinin bar kufaa isin dhabamnaanii wallaallitti fufaa isin jiraachuudhaan addunyaan bar ifaa. Rahmaan yaa Rabbii koo yaa mootii guddatee Markaz Daarul Culuum kan diiniif dhaabbatee barnoota Islaamaa barsiisuuf laffa'u galanni isaanii firdawsii haa tahu. Bareedina addunyaa kanaan hin daagamne fadhii lubbuudhaatiif takkaan jilbiiffanne laffaatii jabduudhaan badharra geeysanii waan bartan barsiisuu fuuldurri keeysanii kalee barattootaa borummoo du'aata isintu utubee biyyaanis dhaabbata rakkoo hawaasaatiif isintu furmaata akkasittu hubadhaa ilmaan islaamotaa. Karaa uumaadhaatiin nu hundi tokkuma haati teenya hawaa abbaan nu aadama garuu ilmiidhaanii namni caalchifama caalmaa barbaannaanii karaan kee kaanuma. Rahmaan yaa Rabbi koo yaa mootii guddatee Markaz Daarul Culuum kan diiniif dhaabbatee jireenya isaa guutuu barsiisuuf laffa'u galanni isaanii firdawsii haa tahu. Awwaan irraanfanne keeysan barsiisaadha barsiisaa kan turan ustaaz Anas faadha isaantu barsiise asiin isin gahe rakkoo fi bal'oottis isiinin laffa'e isaan bar ifaadha kan addunyaa ibsu isaan jiraachuun jireenya buuharsu Khaaliqa makhluuqaa jidduu wal barsiisu Rabbiin umrii isaanii isaan haa dheereysu Ustaaz koo umrii tee Rabbiin haa dheereysu. Isintu ifaadha mirga hawaasaati isin hidhannoodha qaroo ummataati isin dhabamnaanii addunyaan fokkotti isin jiraachuudhaan addunyaan bartolti. Rahmaan yaa Rabbii koo yaa mootii guddatee Markaz Daarul Culuum kan diiniif dhaabbatee barnoota Islaamaa barsiisuuf laffa'u galanni isaanii firdawsii haa tahu. Rahmaan yaa Rabbii koo yaa mootii guddatee Markaz Daarul Culuum kan diiniif dhaabbatee barnoota Islaamaa barsiisuuf laffa'u. Galanni isaanii firdawsii haa tahu, firdawsal a'laa haa tahu.